calculate kunot. Okay. Khatara dura kuma dibba fi meqenne? Kuma dibba fi didama. Okay. Kuma dibba fi didama fi kuma jaa fi dibba kuma jaa fi dabbal kuma jaa miti dibba jaa furtam. Jaa afur zero da. Jaha afur zero da. Okay, ayyalubu khabira na dabal mas idau kuma kudishani dibi. Kuma soddomi shaniif kumni shantamni mori siti waraqata anjitiin jira application keessa laalan jira sin jedha application. Khamar salam fa na debisi sister. No, khamar salam fa na debisi. Kuma kudishan ko fa kuna okay. Kudishan zero zero sadi. Kudishan zero sadi. Kuma kudishan on. Okay. Kitetaha kuma dibba fi soddomi shanii fi kuma jaa fi afurtama walumaa gala maalinni amma risiidhaan nu mul'ate. Okay. Birri kaan risiidii bitadhu malee. Ayyee waraqatni immoo risiitii kun application keessa doskadhee kana lambannee fi kuma soddomi shanii fi kuma shantama guyyaa tokkotti kuma dhibbi tokko darbuu danda'u jennaan warri mana baankii birri shantama malee guyyama kuma shantama malee. Okay. Waraqata kun application keessa laalan jiran sin jedhe bar. Okay. Walumaa gala birriin kee meeqa? Walumaa gala birriin ni dama. Kuma dibba lamaa fi diidama. Ishiin sin kaanne sagaleen ishii immoo kun cuunfameera bakka kan ishiin jette ishiin sin kaanne. Sagalee irra tarii sagalee dhiisiiti sagaleen bakka barbaachisaa ta'etti bantee jirta bakka danda'ametti risiitii qofa. Akka sinaacu fi risiitii kaasuu dandeessan ammoo. Yoon arguu baadhe immoo boru sinii dhiyeessan. Applicationii keessan kaa'ee akka naalaa dileetiin taaneef okay akka. Okay rakkoo miti sayyee. Maallaqaan anguma harkanirraa adeemnu kaan naa dabalii ragaa qabaattee naa dabaltaa amma immoo kuma dibbaa fi soddomii shanii fi kuma jaha fi maal sirraa fudhadhe fayyaa ta'e Sumeyyaan eega maallaqaan itti ergitee booda maal sin jette wallabdeen keessan maali dharee Sumeyyaan boo? Viizaan haa hojjedhu yennaani viizaan hojjenne tikkeetti sin hojjenne waama takkayyuu natti hin ergine viizaan gubateera jechuu malee meerree kan gubate waraqanni meerree tikkeettiin meerree innaan hin jiru jette sagalee qofaa na dhageessiste kanuma. Okay, achi booda maal goote? Waraqata yookittiin viizaa isa kutte sana naa hergi tikkeetti naa hergi jaaniin argaa yookiin birrii koo naa deebisiin jedheen indi gubateera edda immoo viizaan gubate jettee viizaadhuma gubate sana naa agarsiisi yoo feekiillee ta'een jedheen isa dheengadda feekii natti ergitedhanii afaan na lawwaxanii yoo feekiillee ta'ee haa ta'u mee ijumaan na agarsiisi waraqatuma jennaan hin jiru naan jette waraqata natti ergu diddee jechuudha achumaan birrii koo naa deebisiin jedheen diddee birrii. Okay, thank you. An kharabbiin na shaayidaa kharabbiin ragaana ta'uu kan hin qabriiti gatti dhabuu birriin maqaa zinaash maaliitiin maqaa kiristaanummaa keessa gaafa jirtu Sumayyaa Tasfaayee qabachaa turte irratti birriin ana marge birrii Itoophiyaa kuma dibbaa fi soddomaa fi kuma jaha fi dibbaa kuma jaha fi afurtama akkasina fakkaata hanga ammaatti wannaan arge kan ragaatti ba'uu danda'u isa kanaadha. Okay, Sumayyaan maal inni itti seenuu hiwaa akka inni gettan? Sagalee jiraan. Okay, sanbooda maaltu ta'e kuma dibbaa soddomi shanii fi kuma jaha fi afurtama. Okay, achi booda ni himatti. Himannaan kan kamiin godhama menatti. Kuma dhibba ja'a akkasin jedhiin ka birrii kuma dhibba lamaaf digdama kun ragaa laaleen jira sitti ergaami sagaleen soo jira yoo waa akka ittiin talli waa akka inni bara. It's okay ani isaan amma giti jaan argee fi isa yoon qabrii sin arbira na gaafatuun baana. Amma anas gubbatti naaf uummanni kun waliin agarre kuma dhibba soddomi shanii fi kuma jaha fi afurtama. Isa kaan rasiitiin agarsiisi kuma dhibba lamaaf soddoma ittiin si guutaan rakkoon qabu. Garuu kaan amma arge kuma dhibba soddomi shanii. Jira barinnis kun danda'a baras keessa ba'e applicationii keessa galee. Sumayyaa dabbal yeroo tokko dhiifamuun irraa kaa'ame Sumayyaa gadi buufeeti akkuma ammaa sunti baasee iskiriish godheetii deebisee. Baas. Qophiidha rakkoon qabu akkasittiin guutee dubbadha malee amma irratti itti gaafatu kuma dhibba soddomi shanii. Amma malee rakkoon qabu siifa. Thank you. Gabboy fudhadhuu kottuu silkii kee keessa jiraamti? Yaa applicationii keessa naala dhokatee siif jedhe barbaadaan jira waan bisaan dhugii barbaadi agarsiisa qoy. Thank you akkas haala ta'e fayyaa ta'e maaliif haqa dubbannoo ta'e eenyumarraa maqaa badii hin qabu kanammoo Sumayyaa yoo na tuqade birrii hanga kana irratti godhe. Sumayyaa viidiyoo qoy beekaa kani barbaadeetiin qoy barbaadeetiin. Ayyee shimata qullaa yoo jiraanne. Wanti korratti dabarsii ka'iitoo natu dabarsaafi. Tolee, dhiisitan isaanii kan amma siirri kan isa kawanti gosa bira jira batee nat dabarsaa. Okay. Birriin kuma waan gootu Sumayyaa kutakka na dhageessaa waan gootu yoo risiidii kan kee guutuu baasuu hin dandeenye sagalee Sumayyaa Tasfaayee birriin kee humni dhibbi lamaa fi hanganii naggalee itti naafani.
Takamo kuma dibba filaman ke guutuun agarsiisi. Dhaggeeffadhu hundumtuu cufameera. Ela dhaggeeffadhu. Ayye. Ela hundumtuu cufameera. Nama kanatti waan baagatuudhaan jettee waan hundi isaa cufameera. Ani immoo taasiseera. Yoo ishiin eerpoortii dirree xiyyaaraa kana deebitee kaate boodan qarshii gashaa moobaayil baankingii fayyadamaa isayyuu taasisiin gashee jedhee itti meera jechuudha. Gashii walii gallee irraa Bareedduu kiyya kanan barbaanne baran kanaa miti isaan asiin yoo dhageesse. Sumeetiyya. Itti naansuudhaan immoo wanti si rakkisu maaltu jira? Tume. Torbee kana osoo hin taane torbee taanchu keessatti mitiire. Sumayya. Sumayya. Wai kaasa birrii ragaa raazii medzinaa tadimmoo. Harkaan isaan ga'urraa ati dirree xiyyaaraa tartee gara xiyyaaratti yoo tarte qofa kanan dabarsuu fi qabu jechuudha. Lalbaataan tokko tokko beektaa duubatti nama deebisalla. Waan akkasiin uumamaa al tokko tokko jechuudha. Innaamoo ati yoomitti qophooftudha yaani hawanti korratti dabarsii ka'iitoo natu dabarsaati. Amma argine bara argine accounti sira darbu argine irra bar. Sumayya dhagai. Sumayya accounti sira darbu laalle irra argine irra betta. Isheen birrii immoo tikkeettii isa waraqataa immoo barbaadee nan fidaa galaaris keessa jiran siniin jedhe bar. Bakka gab. Okay wanta qolaa galu Sumayya akkas taanaan. Carraa lama si kanna. Ani harrabbitti na gaafatu akkan sin jetti kuma 135 fi kuma 6. Oya kutaka. Ayye. يا ربي يا فرمنا ديمتا يورو تك جرانا كان سيرنا بدو ارتيا بري كوما دبا في صدومي شاني في كوما جا في افورتامني سميغا تصفايت اكسيني عند بالا منا مرتي ربيتيس منا مرتي موتوماتيس راغان سيبا توك كوما دبا ما في ديدا ما كان انغتي فمو كوما دبا ما في ديدا ما توسا راغالا كوما كانات نملسي لما يو اكجرا رسيدين سيمولكون ستول فاتي Sagaleen Sumayyaa Tasfaayee birriin kan kee humni dhibbi lamaa fi diidamni naannagayeera siin jettu yoo siin harka jiraate sagalee san qofatti naabanii kanaa alaa hin dadhabsiisin yoo akkas godhuu hin dandeenye immoo carraa lachuu yoo godhuu hin dandeenye. Ani kuma 135 Sumayyaa Tasfaayee irraa akka waan ati qabduutiin dubbii itti oofa. Okay. Eeyyuwa bataama dhiifnu jara keenya kam jettan. Oo badhaasaan inni gogoree. Dabbar Sumayyaa amma faayamne malee sirrii jetteen. Eega. Gaaraalii keessa seeniiti akkuma ammaa sunitti barbaadete ati immoo yoo jarjarsitu muddamaa jirti waan ta'eef yaani muddamin waa takka yeroo balloo qabna hanga galgala boruutti haasuu dandeenya osoo addaan hin baane rakkoo takka qabu jarjarin suuta jiitii dhagaa kee baafadhu. Suuta jedhiti keessa seeneetti silkii nama waan baay'ee waan qabatuu fi barbaadete waasaa kumaan ergeeffamaa sunitti. Okay akkas ayyee. Amma kuma dhibba lamaa digdama. Deebisee si galcha jechuudha. Okay amma kuma dhibba lamaa digdama naa baastaa amma sagalee isii kana galee yoo naa baastaa yoo hin dandeenye immoo kuma dhibba soddoma irratti sii qabeetiin itti fufaa jechuudhaan kanuma galatoom. Okay haasawa inni sirraan dhumne waan si gaafachuu barbaadu sirraan dhumne waan ta'eef hangaati ragaa san fiddu si'ee namoo ragaa kana guyyaa walii fiddaa haasawa itti fufna amma naa deebisi gaaka kana. Sumayyaan boo. Sagalee barbaadan jira maali maal taatee? Okay hayyana baas yaa. Hayyana baas. يا رب مولسف يا رب مولسف Mul'ata. Birritti nyaata mudhaaqee. Birri amantii. Ni mul'ata inshallah. Garuu micoon beektaa micoon akkuma takka hirrifattis nama akkasitti machoon ijoollee miti suuta siloo irraa godhitu jira. Amiin jaanii jala kana yaa rabbi mul'isi jedha. Beita, assalamu alaikum jirtu jira kenna. Waalaikum salaami hanga nama keenyaa kan nagaa. Fayya beita namni garagariin haalaatu himanna wallaaluuti naqasaa faa dhabuu jira beek addunyaa tana keessa. Tana nama jii wallah. Tana nama jii. Akkaataa itti dubbatu beekuu dhabuu akkaataa itti himatu haquma sanuu seeltee haala sanitti irraa mul'ata Sumayyaa bakka hedduutti dhageeffadheetiin jira. Manoota nama hedduu keessatti illee dhageeffadhe waan santu irraa mul'ata haqa dhabu jirti isiin
Silaa guutuu haqa isee kana namni irraa buqqaasee bareeda. Namni akka dubbachuu danda'u. Dabbar bilbila gadi bahee Wayya. barbaadaa jiru. Okkee gadi baheetiin barbaadadhee deebi'a. Haqni immoo dhugaan immoo kanuma nama Maali? hattuuni namuma ija jabeessadha beekte. Ani immoo ija laafettiidha miskiina waan ta'eef haqa koo rabbiin ni baasa ol keessaa gadi bahee barbaadadhee dhufa. Ni jira immoo garaa koo keessa. Okkee kanuma. Okay, Ilaa intallis hin kaanne. Intallis immoo hin kaanne. Nama siin jedhe. Isa Alas. isinillee ittiin Okay. jarjarinaati gadi buhiitii bilbila keessaa tara Baaba dhufaatti siin eegala, Laayib irraa Ayyii haramni illee na biratti waan ta'eef ennaan na galchaa jedhe immoo na galchuun didiin haramni illee na Okay. waan ta'eef. Dabbaal baazawwee dalagaan illee baay'ee biizii Haramni wallahi na waamaa jirti har'asi jammar keetummaa qabnaan yalla na galchaa uraan Okay. Hayya bu'iif deddu Waasaan fidan na ergi. Fayyaa ta'e. Badhaasaa nama kana ni beektaa? Maqaan isaa guutuu natti himi. Hayroo girta waan ta'eef tarii qabarratti lafarratti illee ta'uu dandeessaa? Dabbaala kiyya namni kun gurbaan kun gurbaa keenya Eenyu maqaan isaa guutuu? ilma keenya Bayaan Abdu Jaliili TikTok kanarratti duraan nashiidaa baasaa miidiyaa oduu faallee waan takka ni himaa gaafa jawaarachi dhaqee biyya isaanii takka dhaqees kaameraa qabatee jawaar fa'aa viidiyoo waraabaa. Bayaan Abdu Jaliil dhalataa isaati. Harar geelita moo baay'inni? Eessa dhalate? Ni beektaa bakka isaa? Goroban matee jitana warra baatana I think karaa awwadee kana na fakkaata akka yaadutti gadda isaa akka sirriitti hin beeku garuu hargee baay'ee. Ergiteenyaa moo tarii? Adda na baasa. Ergitanya obboleessa kiyya ergitanya warra awwadee. Obboleessa kee moo? Sifinni firaa? Firaa sifinni? Bakka kaanii jiraame walitti gaa afran qallu mana fakkaata fira ta'uun ollee akara sanii. Aboo gosa keessa deemsiin hin jenne ani maraata obboleessa keeti moo keetii miti? Obboleessa kiyya kaa inni obboleessa kiyyaa miti jechuun kamitti Maal waan akkana gaafatu wanti kun karaa biraan nu geessa hayi. No, in public amma dubbiin guddoo namnummaan bira girtuu jaarsaa kana malee intala miti dhiisinurraa intala kushaashaa. Dura beeyta dabban wanni hin jee beeyta. Sagalee dabban siif miti. No, obboleessa keeti moo obboleessa keeti miti? Obboleessa kiyyaa miti waan isaan obboleessa kiyya. Garuu gubbaan obboleessa kiyya akketti obboleessa kiyyaatu jira obboleessa kala dabban dhageessi filma. No, akka biraan alakka isin gadi dhiifama maqaatii kee dhaga'uun barbaadu. Mee qoy viidiyoo Mana sifa. isin jee bayi viidiyoo barbaade rakkoo saraan qabuun. Akka nama kan yeroo keessa qaamaan jiruutti nama kana ni beektaa miti dhalataa isaatiin sin jeen gamna deemsi. Dhaabbanni mee fuula duraan dhaabbanni walitti haasofna dabban. Koota ayya sigiree labsiin Hawaasa kana fuulatti ragaa nama nudha beekta. Ooyi. Afaatti wanni guddaa ragaa nama nudha. Daddab. Wallahi billahi namnummaan badii qabu yoo jiraate isa kana. Dayyuusa jaartiin isaa maallaqa nyaattee tuma kanuma ciisee tuma maallaqa jaartiin isaa hattee fidee hojii nyaatu. Dilee jaartiin isaa namni asirra olii gaxoofee oloofee zip maqaan lennu nyaata kun. Hojii oltichi. Abbaan fete natti haala abbaan fete dhiisaa naqaan dubbadha wallahi dantaa namata kan qabu. Kana rawu. Dabbaala maniin jiraami. Maqaan isaa Dhaggeeffatu dabbaala keenya. Maqaan isaa guutuu eenyu nama kana. Maqaan isaa parsanaalee akkasitti akka gaariitti hin beeku asmarratti miidiyaa kanarra beeka. Maqaan isaa Bayaan Abdul Jalil Jaama. Nashiidaa dhaqanii babaasa duraanii. Brother, dhalataa isaati. Answer in the question. Minaamin አይደለም. Gaaffii deebii dhalataa isaati. Warra awwadaayi amma asirra Okay. waliin siman gurbaa kana wanne tokko. Koy kutak kaya. Atuun naa dhabbadhu. Ijoolleen awwadaayi namni nama kana beektan takka kana barreessaa hawwii raattan as gala. Ijoolleen awwadaayi gurbaa kana namni beektan ganda keenya takka ammoo fira kee yoo argattan gaaffii isin gaafachuu fedha. Dudduuba nama kanaatiin baruu barbaadu waan ta'eef ijoolleen awwadaayi yoo as gala jiraattan namni nama kanatti walii dhiyeenya dhiigummaa kafirummaa takka immoo kasaayibummaa takka immoo kalafummaa yoo walii qabaattan isin hundi awwadaayi. Ilaa ilaalaa Oromoo. Dabbaan badhaasoon bara abbaan takka chaa jiran. Oodoo dabbaan siif fita niin fita qoy dabbaan niin fita niin beeka gurbaadhaati. Okay. Gurbaan kuni I think kana dura illee nama fuudhee na fakkaata micoorraa argee takkas jirti. Jaartii biraallee waan qabu na fakkaata. Siif fita qoy. Ayya, fete. Siifin fita qoy siifin fita narraa baas naaf aanitti hin qabini. Jidduutti namni dhalaa argee dhiisin nama salphataa nama tanaa sumaan dubbadhaa karaan fareechee illee taatu. Amma wanni jechuu barbaade gabaabumatti. Min almuuti badhaasa moderator si arguutti hin jira. Ayyalam. Aboora biyyaala namatti kaasan turuyyee nama saate. Badhaasa muuti birraa kaasi. Please moderator mana kiyyaa nama gabbuusu barbaasu keessa. Disa. Muut nan godina jarana dhugaan Muutiin godhin. Akka dubbanna abbaa fedhe fuuldura nuti. Wallahi abbaa fedhe fuuldura. Baay'ee yeroo dandeenyetti nama akka dubbaan kan argachuun keessanuu
nama akka dabbaal kan argachuun keessanuutu safaataan wallahi billahi kijibdu ol geesse silaa dhimma kanaa dabbaal deebisee yaariitti irraa dubbachuu baate namni waan michoota naa kaasu hin jiru asirra taa'ee dhugaatan ammaas ni ba'a mana kanatti dadhabnu jaartii teenya gurbaan gaa jaartiin ta'a warra gandaa jaartii badhaasa siin qaba badhaasa nuti katti amannu fi qabeenu yoo abbaan gabbayee hayni namaa narra badee jira yaa sabaa yaa dumaashota nin dhabe humnaan na dadhabe narraa kabalaa wette haazal dumaashal harargel fi fuluus harargel waahid daqiiqat yaatik alfuluus kullu shay tokko laa waan nuti beeynu ammoo maallaqa namaa nyaattee maallaqa nyaanne gettee iyyaa maallaqni nuti kafallu hin jirtu dumaashitee ngallee miti hattuun harargee dumaashii takkaa shittee abilee faqamna waan ta'eef hattuun dumaashitee ngaa miti yoo maallaqni namaa irra baduu amantee humnaan dhabe yaa dumaashota narraa wallahi ana dabbaaltu waan hin qabu baasee mucaa tanaa qaba birri kuma dhibba lamaa fi diidemaa bar washfik haraan gabaabaan Oi, ni akan nama tu pun nama lebar birin kubar di balam abdi dia macam mana wanti kabar zero birin sepakat dia kon itu bubi wallahi hana kafala hai dabbal bari guya man namni kumni kursa dia mana asli ta ऐसा नहीं namni harge to kona kafal janit dubatani abdi dah namanya kira boleh sih kira nak kafal dia pun leo anak dorke oi badasa oi guya abdi dah malah ka sana kafal lagi anak dabbal turor kita beresan turor kon abdi raga baudan dah malif ini beda Sumega tasfaye hina manne yo isin amantena gargara ninde de benar rakhabala gette yo rakhabalte swabal leda sigale akasuma mo galata abdi ya malene te makafal tukun abadi abbanin amanin kafalun wan sibe dun kabu isi qayen ana fa dokuno tok e amallen kafallu hanga isin namannet yo amantena ninde de gette garu ana kafala dura kanum okay way gurba kana tade bun gurba khenya kana gabata kana gurbaan kuni warra awadai isma sirri warra wadai namoota dura hin dhagee warra wadai biyya Norway jiraata so ani gaafa dura kan boole kaayirootti harargee takkamee bakka san irraa fedhe itti dhufa hamza akkanaatti sitti dhufa gaafa gurbaa yoo miraa hin hordofee gale gaafa inni sumayyaa fuudhee interview gubbatti na dubbisti jeetu yaannee gisee jawsan irraa hin ani nama akkam jee waa'ee isaa kana viidiyoo isaatti illee wanna godhadhee namni na dubbisti jee yaanne jee hogoni na dubbisti jee yaanne jee kan wallahi isa kana wanne ta'u seenee Nuuralee interview forex irratti interview irratti bakka hangaafaan duratti barreessu waan na dubbisti jee yaadee unatti fakkaatu jee gisee laa mucaan akkamitti kana jaayee achirraa hordofu fokas kana kana baase jeetu atu badhaasa qoy eenyudha hamza qoy ka please sagalee kana waan abbatu namni ni qoy gudak wala akka jeenetti akkasi ayyee ya dhuguma kun forex irratti viidiyoon forex irratti wanti baqlaa waan galakkisee jira viidiyoo sanii gisuma akkas jawunani namnummaan akkana nan dubbiste jee dumichiyyoota namalee kaadhamu jeetiin akkasitti dabaafadha oduma akka ta'awatin waa'ee taatan saahiba kiyya tokko hojii dhageeffachuu jiru saahibna kiyya tokko akkas jee hai awa michoota tanarra bareedu takka baraasa dhiisee naan jee tami giseen jabu michoo mama maqaa michiyyoo akkana takkani beeytaa naan jee natti meeta biraa takka illeen arjirti akkasitti isa kana laale jechuun tiktok saatillee eegas boodaan gasseenee laale maqaa nu nyaata baleessa hayya dabbaal duratti baasee akkam ganda maqaa nu nyaata soddaa warra argee jaan amma hai qoy obs amma yoo kaate jettu kana taate haalli gaa nuuraleen samii buutee duuba na dubbisii jeetiin dhiiroo Ummata bayi bira hamza di sanura sana cuma kufisi bawana siga bacu bara muci juara regeda ta ini fuda sun hiqe amma ya disati Allah hijra okay hiqe jira way wami dam te qabdi wara ko qabdi sin akana madu fat wami dam te wa mbeni ga wallahi rabbi abeeko yo akajarra wami dam te la yo an asmanu yo isumman sunu kajarra sababa nama kanati wami dam te qabatte sagale to bi fi gargaru kopida amredi khana galo bres kimu barbad tokko na qabadu bakka tasaa dhageessanii erjala yeraatan ijoolleen geelee walitti taataniin ittiima yoo sanii fida maqaan ni beekta badhaasa tiktok sin qabda maqaan sin beekta maqaan sin dabbaa ijoolleen ni beekta ittiimuun oolanii yoo akka tasaa wanta taataniin fidaa yoo isin bayaanii namii dheetu taatu. Okay, waan nago tan warra asgali girtan jolleen kairoda tan qaamaan intala san beeytan ittina bilbila ta kasher ittina godhati yoo qacarraa harako qabatu te rakko dhuftee beeku dandeessi an qophii yeroo hundaa'u nama sagaleen qabne sagalee ta'uu nu biqiyya yoon qabaadde kisiyaan si baasa yoon daddeebe immoo kiisoo bulisaatiin si baasa I am ready no kanum akkin si dabarsa badhaasa
namni kun eessi jiran hangetti Norway amma Kaayiroo. Norway jira. Sureega tasaa hojii rafanii jiran isa wajji rafamoo ittiin wal harkanii mi? Hojii rafanii jiran as dhufee jira. Interview sanu bara interview irratti dhagee bara akka walti naa taaneen gaafaan duratti barreessu gaafa seen harka jechuudha. Gartee akkasittiin keessa deemee ilaalee. Laalee tokko gartee nama keenya tokko. Norway osoo hin taane Sweden isaa bakki inni jiru Sweden mi? Sweden gaafurla Sweden gaaf. Sweden waa afaan beekana fakkaata. Okay adda zinaa ishee wajjin kontaaktii uumanii yeroo rikisan. Kontaaktii uumanii. Okay ilmoo qabanii wajjin. Qaban zinaash jennee on qaban. Garatti hin qabanne? Ilmoon qaban. Garatti hin qabanne zinaash garatti hin qabanne. Okay. Isin amma Kaayiroo hojii miti zinaash? Zinaash amma Kaayiroo jirti. Okay. Yeroo feete inni asuma dhiisee biraa kute? Asuma dhiisee Kaayiroo matara dhiisee biraa kute. Isi yoo feete yaastee isi yoo feete Itoophiyaa dheetii beekta sanaannaati. Okay. Jaartii ustaazaati immoo? Ustaazaa inni? Jaartii. Hobbee firraa qabaam nashidaa isaa baasu nagarree? Nashidaa si fiduu? Nashidaa baasuudhaaf sheekatan hiriira kun nashidaa hamtaan inni hin baafne? Wayyaa rabbii kiyyaa'e warri nashidaa. Sheekummaadha. Areeda dheereffachuu fi imaamaa uffachuun sheekummaadha? Sheekummaa miti sunis. Tun sheekummaa jechuun. Amma ni waan ta'e hin beekne. Dhaga'i areeda dheereffachuu badhaasaa dhaga'a areeda tolfatanii miiraatoo irraachi yoo ta'u gurba akka ibsaallee kun uffanni kun hundi faayara waan walii galuu qabnu hamzaa kutakka aboodhaaf dhageeffadhu haa naaf betaa irraachi jeeti Israa'el kun Israa'elitti nama shaggoodanii akkuma aalama addunyaattuu qabadhu. Bira kutaa jettee uffata dubbiin teeti. Okay, ayyaa asirratti waan takka ibsee bira kutaa ijoollee teenya islaamaatiif. Namni keenya tokko tokko beekannoo tan qabu dhiifama naa godhaati. Imaamaan takka halootaan takka toobni kuni akka waan rabbi biraa quraanaa wajjin gabbu'eetti fudhata namni keenya. Noo hin dogoggorina rabbi biraa qabu'e quraana qofa malee hadisni mataa isaa quraana wajjin hin buune rabbi biraa. Qulqulluu rabbi biraa dhufee quraana qofa halootaan sijaajaan irra salaanitunis toobaa fi imaamaan uffata arabaati. Arabni baay'ee masjida quudhaa fi salaatu fi uffatu akkuma isin beektan warri biyya arabaa keessa jirtan ni beekni. Normaal akka nuti qofa ofii qamisuu uffannutti uffatanii nuti immoo akka waan salaatamuu akka waan xahara wayii akka waan qulqulluu wayiitti kabaja namni keenya. Inni uffata walumaa galatti warshaa tolchaa arabaa tokko uffataatti fayyadama isa. Kan akkasitti hubachuun gaariidha. Maal jechuu barbaadeetti tooba uffachuudhaa fi halootaa kaachuu fi imaamaa marachuu fi areeda dheeressuu fi naashidaa baasuun waan islaama wajjin wal qabatu hin qabu. Waanii quraana wal qabatu walumaa galatti kun uffata warshaan tolchuu uffata arabaa kan warshaan tolchee namni arabaa miidhaginaaf jireenyaaf uffatu namni keenya immoo akka waan inni amantaa wajjin walitti hidhata qabutti hedduu kabajaani inni dogoggora. Sheekotiin teenyaan gammaatti waan kanarraa nama daawaa godhin agarree asirratti hangina qabne gee yaada akkuma islaamaattu akkasitti hubachuun gaarii. Maal jechuu barbaadeeti halootaa kaachuu fi toobaa uffachuuni. Amansiisuun ni ulfaata. Ati garee immoo keessa amansiisuun ni ulfaata. Saajin garee immoo keessa kabaja kabajaa. Kaddaameel machaa godhaa midhis. Kabajaan goone kabajaa itti godhan akka shororoo godhan. Okay, kanuma. Ayyee. Kabira asuma egaa tasfaayitii fi inni gaarsaaf gaartiidha. Inni bareechanii jaarsaa jaarti saayiba. Jaarsaa jaarti sirrii. Okay. Sana akkasitti hubachuun gaariidha. Okay. Waan gara nama nyaatu inni kun hanga ammaatti quba qaba odeeffannoo tana akkasuma iyyaa fi mucayyoon tun rakkoo dhalatee tana quba qaba gurbaan kun dhagee. Aboo dabbaan ati jaartii eegalaa qabuun qabdu jaartii ta'e kan namni ammaa ta'e hifuufte jaartii tan ni fuute si fuudhe hanqa jaartii ta'e namni kumni 18 ol miidiyaa gubbaa nama 200 lama ol laaluun dhabu bara. Kallattiin nama 18 meeqaadha jaartii ta'e kan achi gubbaatti wacan miidiyaa irraa walii gadi irraa wacan ati kuma qabne yoo bakka baanne taate riiba jirtaa jechuudha dhooniis kaasuudha jechuudha hayya obboleessa kiyya rafu jirta jaartiin ta'e miidiyaa irra jirta kaasuu qabna malee kaa yoo dhageenye jee rafu jira gurbaan keenya sossoosoodha riiba kisalpanne waan ta'e jecha. Yaada isin addaatiin qaba badhaasoo fi dabbaalii hojii yaada addaa. Yaada addaa hoggattu. Bayaan akka isin ibsitan kanaa miti bayaan hedduu nama jabaadha. Jabeenya isaa hin jenne nuti waan biraan dubbanne bara amma inni Sweden jiru moo? Sweden jira jaartis Kaayirootti hin deefne jaartii duraan. Sumayyaa na siirte amma? No zinnaa kee siirte amma? Ati ilmoo isarti mo'a.
Sweden ma jira walumaan jirani walumaan deemani. Jaartii lama qabee jechuudha. No tana zinnaashi dhootana fuudhee bar dabbal. No tana amma tuni bisinis hojjaman jira jechuudha jibire. No tan namni inni fuudha haadha ilmoo sana adda baaneeti zinnaash fuudhee.